Abbo, raadiyoo kiisii qabdaa? Raadiyoo sitti fakkaate malee gargaraa kiyya. Inni akkas beela hunda dhaabaa barbaadatee akkas jedhe lallabata. Lallabanne Oromiyaatti iyyanne nuuf birmadhaa, nu nyaachisaa, nu birmadhaa jedhee san booda jedhutti. Abbo, raadiyoo xaabaan jalaa badan jetture. Baataaf ciree nyaanne. Haasoma qaddaa naan hin jetture. Dooktoriin sii baate naan hin jettu. Barnooti garaa keenya kana carraan guuttanna. Akkuma qormaata herreegaa sani zigzaaga dho'ee ciree yoo nyaanne laaqana hin nyaanne. Gizee tokko fa'a ciree laash, laaqana laash, irbaata laash jenneetuma oolu. Osoo garaan keenya uu jedhu laash jennee of ganama garaa beelaatiin kaanee yennaa nuti nama kadhannu waaqi haa kennuu jedhanii laash jedhanii jira. Jireenyuma laashii kanaan dadhabe. Keet bar nagaa qaba. Kiyyafaa yeroo tokko jedheeti rafuuna dhoobu. Akkasitti ofirraa gadi ba'ee daabboo tokko nyaadhee dhaansee ofirraa dhabu. Maal sana qofa yeroo tokko fa'aa sirba dhabu. Ooyyaa garaa kiyyaa angubadhu. Yeroo inni jedhu ka'ee daabboo tokko nyaadhee dhaansee ofirraa dhabu. Aboo waaqni irraa dhoobu. Hiyyummaan nu waliin guddattee harrii nu waliin filatuuf deema. Hiyyummaa maan nu waliin harrii filatti miti filattee filaa nu keessa dhaaddee aadaa nu teekee jirti. Shubbisaaf shaggooyyee waliin taphachuu malee maantu nu mata. Hiyyummaa teenya tana shaggooyyee taphachiisaa walumaa obsina. Nutis gaafa tokko dureessa ni ta'a. Maal ta'e? Waaqi jechuma tokko uume shuume. Sanuma keessa wanni hundi dhume. Ta'e jedhee wanni hundi akkuma saniini kuulle dureessa ta'e nullee hiyyeessa ta'e. Jedhi kadhina kiyya kana osoo bubbeen dhutte shaggooyyee naan taphachiisi jireenya laashii kana irbaata laashii jedhama. Tole mucaa laashii. Good morning, my son. Gurbaa har'a ganamaan kaate. Maal abba har'a dargaggeessa fakkaata istaayilii dargaggeessa uffatte. Dargaggummaan duriyatte bara old school bara waallee hadaraa fakkaata. I woo yeye I love you more son. Akkas ture duriyatte. Abba mee nurraa dhaabi. Barri keessan bara waarizlooviti jaalallinuu isiniif hin galle. Barri keessa hoo? Bara keenya keessa sirbi Where is love jedhu bahullee baruma kana keessa sirbi This is love jedhu bahee gaaffii keessaniif deebii ta'ee bara kanaadha. Kanaan isin caallaa. Bara keessan keessa sirbi watch me stamp compare kan jedhuuti bara keessan kan bahe gurbaa mana sun. English immigration na goote miti. Maaliif garuu hojii edda dhaggesitti hin? Na jala teettee hojii nattiidha. Gahee na jala. Haa dhagee. Na jala teettee hojii nattiidha. Tolame odeessi. Karaa diriiraarraa osoo deemaa jiru ana qadhaa kana qilleensi guddaan tokko qaxxe godhee na dhaabu seete. Deema jedhee eessa haasochoo. Hai ammas humna eddateetuma dirqiidhaan of duuba dhiibee ana ofuu eegale. Hai qilleensi na fuudhuuf deema jedhee sodaadhee dhaqee mukaa xirii tokko qabadhe. Atuu bari mukuma xiriitii waanuma qaqqeetii dhattee qabatte. Tole achiin duuba. Achumaani ammalli qilleensi guddaan tokko dhufee na fuudhee deemu eegale. Amma akkasitti ariifadhee muka guddaa tokkotti mammarame goggogee qabate. Akkasitti muka guddaa isaa waliin hanga na lololee dhaabbate. Amma yaa waaqa na baasi jedhee ofirraan gattee. Amma qilleensa kana keessa akkamittiin deema jedhee of gaafachuutti. Tole mee odeessi. Akkasitti
bakkuma ta'e saniin of duuba garagaree na laalu dhakaa gugurdaa isa lamadha. Amma akka qilleensi kun fuudhee nan deemneef dhakaa gugurdaa lamaan kana fuudhee kiisii keeyadhee waliin deemuu eegale. Dhakaan gugurdaan lamaan kun kofoo narraa baasa. Akkamitti hin deemu? Carraa biraa waan hin qabneef dhakaa gugurdaa kana fuudhee harkatti qabadhee deemuu jalqabe. Na odeessi gurbaa dubbiin ajaa'ibaati. Osuma dhakaa kana harkatti qabadhee deemu namni karaara deemu maraataa jedhaan na dhiyeessuu jalqabe. Namni qarana beekus mucaan kun yoo maraate dhiyeenya kana fayyaalessaa muti jedhaa wal gaggaafachuu jalqabe. Anillee akkuma nama hin dhageenye irra darbee deemsa kiyyatti fuufe. Osuma deemu gamoo takka jalaan bahe. Gamoo san jala shamarran Oromoo fafaayamanii gamoo san jala uffata Oromoo kan Gujii, kan Arsii, kan Jimmaa, kan Booranaa fi uffata Oromoo adda addaa uffatanii gamoo san jala dhaabbatan. Bada jedheetuma tummaani jedhee ennaan gamoo san laalu gamoo san gubbaa barreeffamatu jira. Barreeffamni maal jedha? Galaa jedha. Maal jechuudha jedheetuma dhaabbadhee ilaaluu jalqabe. Tole achiin duuba Akkasitti dhakaa of harkaa qabu san dadarbadhee shamarraa Oromoo babbareedduu san laaluu fi ol seene. Tumaan isaa eegu namichi wayaa uffata adii uffateeru tokko achi keessa bahee gamoo san keessa bahee yaamee ottu naan jedhe. Abbo eessatti na beekta jedhee. Innillee amma bakka si beeknu dhiisiti haga qaraatiin si eeguu jirraa naan jedhe. Maaliif na eeddan jedhee isa gaafate. Innillee alaabaa abbaa gadaa kana gamoo shanaffaa irratti bahiti nuu hidhi gadi bu'ii naan jedhe. Abbo an lafarraa dirqiidhaan deemaa dhufe achi fa gubbaa bahee qilleensi naan kute hoo jedhee dida. tole achiin duuba Achiin duuba shamarran bareedduu takka dhuftee mucaa keenya hin sodaatin jettee morma kiyyarra na dhungatte. duuba ol baate. Maan na gaafatte. Alaabaa qabadhee gamoo shanaffaa irratti uffatte. Dhiira dhalaa argite tuwaan sodaattu jedhani achiin duuba odeessime. Yeroo alaabaa bira ga'ee alaabaa hidhiisaf jedhu qilleensi guddaan tokko hawwu jedhee dhufseeta. Amma dafeetuma sibiila alaabaa irraa hidhu sadhiisee sibiila dhaphi godhee qabadhe. Maa alaabaa hidhaamati anu alaabaa ta'ee hafee. Laal alaabaa jalatti qilleensi dhufee osuma na hargufu kofuu hunda narraa baase. Osuma akkasitti na hargufu ilmaa Oromoo aadaa adda addaa uffatanii dhaabbatan sana gadi ilaalaa yaa ilmaa Oromoo tiyya koottaa na hamburaa lubbuu tiyya baraaraa jedhee itti iyyachuu jalqabe. Ani lubbuu si baraaraniire. Maal dhufanii na baraaranii miti? Dhufanii hiriira galanii akka alaabaatti ol lalaalaa Oromiyaa Oromiyaa haadha seenaa guddaa hadhuraa Oromoota sirna abbaa gadaa jedhanii faaroo alaabaa Oromoo faarsanii fixatanii dagaagi gallisii jiraadhu jedhanii galma galaa jedhu san wal qabatanii hiriira galanii ol seenan. Maal jechuudha naafii qaba. Laali sibiilli jabeessii qabadhu siin jedhan suni tokkummaa jabeessii qabadhu jechuudha. Tokkummaa yoo qabaanne hin kufta jechuudha. Abba shamarran suhoo shamarraa aadaa uffata aadaa Oromoo adda addaa uffatanii dhaabbatan san kutaa Oromoo irraan tokko fuudhee tokkummaa jabeessa jechuudha. Lakki akkasii moti shamarran uffata aadaa Oromoo adda addaa uffatan suni tokkummaa ibsa. Aadaadhaan adda adda taanus tokkummaa ibsa. Galmi isaa itti galan suni galma abbaa gadaati. Siif galee tokkummaa malee qandummaa nurraa qabuuti. Galma saniitti galuun walii galan alaa galan ibsa. Dhugaa jette abba mixii wal qabattee laga ceeti.